Dadhabne. Ogachiisi. Awachiisu dadhabne nama nu dhiisi gaa. Siin godhini. Dhiisi gadi. Sakiinaan bitadhaa. Dachaa tokko tokko. Maamad. Yoo Hussein. Kottu. Anamma irraa naa fuutu irraa naa fuudhu. Eenyu waan ta'u. Dalagisme sochuma deemu qaanfadhu. Sanii miti. Waan biraa deemu. Bar maallaqaan baaseera. Maallaqa baastoo duba. Maallaqa baastoo. Maallaqa jiru. Maali bashan sabaata sana. Hudduu bani boo doolaara 5,500 hanqetu. Kalaas isaan waraana. Dubbii waraana. Maal isa waraanta? Awa dachaas irraa ni kenn. Hiiki boo. Woo irraa ni kenni dachaas. Dachaas irraa ni kenn. Raniik. Maali? Bara inni nis dhiira. Inni is dhiire. Ol ka'ee na qabuu danda'a sa'aatii deemte. Yaadi. Duboore maali? Akkasitti haa ta'u hanga dawwalatutti. Fayyaan ka haalaan raawwatu. Hanga hawaalaan waa kiyyaa bara. Waan kiyyaa waa waan biraa jee. Diina seeti yoo. Laa namni diina seeteen jiyyaati mee xiqqoo. Bara naa aruusaa deemu bara. Koo dantaa kee dhakaa duba. Namni si aruusaa deemu namni jaartii si kennaa ajjeesati maal fayyaa qabdaa? Hin gaafatu soonaa illee ulee qabattee nama gubbata. Laa wallahi daraanis. Adabadhu mana absii warra laate. Wallahi hin fadhu. Kalaas gaafadhu gaafadhu seene usee anu seene. Kalaas maallaqa dhiisi. Dhiisi. Harkaanis adabadhu joljitti dhiisi baabaa kiyya. Maali isarra ganamee Ni baata? jiraa hoo ganaa bakka isa kana ta'e wallahi ani. Udaan agamati. Soomana guyyaa meeqa soomanne hawwabbanii haadha soomana jiru. Hidhaa irraan ta'an dhuftan irraa ni ta'an. Nama irraan ajjeefne waan akkana godhatu. Akkuma nama nama ajjeesee ta'e namni cidha namaa irratti taphate. Waan nama ajjeesee yoo barre hanga qaba. Wayi soomana irraa gadda qabu ta'a. Osoo soomanni seenuu soomana eegalee godhe. Turtee yookaan eega soomana eegalte? Eega soomana eegalee guyyaa na hiitanii asis na hiitanii soomanumatti hin jiraan. Irraa nagaan soomana jira ani jennee ati. Irraa basi kanatti hin jiru aftiri kanatti hin jiru. Rootiiree ni gahiisiif. Abbaa takka takka galgalaa fi ganama sanii achi waan akkana godhe. Qoyeeti maali garuu kana garaa jabaachuu maamiti. Obbo garaa jabaachuu miti waan inni dalageen dalagee nama dura. Somaalee maal jette mamaaksatti abbaan akkasi godhe godhe jetti. Abbaan akkas godhe godhi. Hayyee maal tan inni kun fakkeenyaaf wanni ati barbaaddu Akka maallaqa. inni godhe hin goone yookaan. Tufa akkam godhu barbaadda? Bara inni baasii dila sana itti taphatee bara. Amma ganaa namni deebisee waan san deebisuu ni jira ni deebi'a. Hayaa uumama san naa deebisaa bara namatti naa ayyamu bara maallaqa fayyaraa naa jala. Ati hiitee hanga yoom fakkeenyaaf hanga yoom hiitee asii buufete qoyi. Hanga dawwalatee nama suutiis ni qaba dhaggeeffadhu. Dalagee naa kafala jeen abdadhu. Dhiirtii biyya yaman tana keessatti dalagee amata akkatti doolaara 1000 fiddu 500,000 dhiisi 500 fiddu. Dhugaa dubbachuudhaaf. Hayyee amma Immoo inni nama ni qaba suutiidhaas as keessaa inni qaba. Kana na gargaaraa yoo jee biyyaas nama qaba moo hawaa kiyya kana akka inni naa kafaluun fadha malee. Ammoo waan biraatiif isatti na ajamee hidhee asiin kaa'u baran. Awaalaa bar uummanni namarraa buusanii miti. Waa kiyyaan qabatu jira. Amma gabaabdumatti Namni qabu qabu haasa'iin kaa maali? Naan naasa'u miti. Ma akkan sin jedha keessa gabaabdumatti Rudaan Mahammad waan jawaan dhagoo jirtaati. Eh? Nama qabaachuun jiru nan fayyadu. Nan fayyadu? Viidiyoo muduraa irratti na gaafatanii turan ni beektaa? Maali wanti kun akkami dhugaa dhahee siidhuu kun naan jennaani. Duuba sirraa buufna jennaan xiqqoo dhiisaa jeen bari isa kaajjeesanii haala sanii. Xiqqoo dhiisaa maali? Jenneen hidhaan kun akkami maali isaan naan jennaan mala hidhuman jiraan jeeni. Eegas natti hin deebiin isaan. Amma ati gabaabdumatti as gaafadhu. Maallaqa maamma kan laaltee kofaltee home. Barni kafalaaf jeen duuba hidhaan jira isaan kafalaaf. Maallaqa kan hin manaa qabu. Boo hoggaa irra bilbilan. Hidhaa sirraa hiikemi. Hoggaa irra bilbilan bar. Buusaa hin juuni na gargaarallee hin juuni bar. Amma maallaqa isa hidhaa sirraa hiikemiti. Eegee hidhaa sirraa hiikemi. Boo maallaqni kiyya doolaara 500,000 miti ol dabaluu jira. Hangee guyyaa kudha meeqaa jiran bira nyaatee dhuguu jiru. Osoo ciisutti hin jiru bar. Silaa kaatu du'e ilma namaati. Lubbuudhaa baabee ol dabaluu jira gara doolaara 2,000 ta'a. Ammatti immoo yoo kafale doolaara 500,000 irra dhaabbadhe amma yoo kafalu ta'e sa'a ammaa kanatti boruu fi asiitutti. Ayyee amma deemanii mana dhaqee mana. Mana dhaqee miti moo dawwaladhu siin jee rasiida meeqaan itti naqee itti taphata. Kana biraa faana wal. Waan hajaan ta'in hin faana dawwala. Dirqama irra jiru kana fuudhu qaba malee inni. Dura manaa sana hanga ga'u laalee yoo ga'u baate irratti dawwala malee akkanumatti jabjee dawwala. Kamanaa keetii mi hanga ga'u ni beektaa. Bar namni maallaqa fi osoo amma 10 ta'e siin waa keetii biraa deemte ni beekta. Na dawwamsitee torbaa meeqaan na ciisu maallaqa manaa qabu hin dawwale hin qabaa malee. Sanna irra keessaa laalee yoo naa ga'u baate irratti dawwalaan. Na hiitanii na oofta yoo barbaaddan rakkoon qabu. Magaalaa keessa moo? Biyya Yemen jirraa nama tokko roorrisuu kararraan deemu namni hayyamu hin jiru. Akkami si gorreesse yaa. Dawwalii asi taasif fidan hin jiru Dachii nama gachiisa. isaan Maamila daawwadhu dhugataa kaata. Ootiin nin diraawu haa dachaas nin diraawu yookaan gaafadhu yookaan akka kafalu furmaata gaafadhu itti haasii malee annaa miti kan si dubbattu waan hin baasee na dhukkubsa yookaan an siif isaa hin beeku yoo kan irra loluudha deemtu tan wallaahi isin. Ambar yoo amma na harkaa kabaaftee gabbaaftu taateeti an maallaqaan hin qabsiisaa bar. Hidhaa tana daraniitiin galchaa manni kiyya hidhaan jaamuumee hidhatti hin fudhatina. Hidhaa tana irraan baanee naqa anaaf mastaaqa hin qabne mastaaqa biyya tana naa hin qabne sanuu baasuun hin jiru. Osoo hin qabaadhee baasuun illee hin danda'a. Asitti nama tokko yoo hiite akka amaanaati hanga ati deebitu namni baasu kan jira ni beektaa maallaqni fedhe isa gadi hin baasu. Abbicha hidhe malee. Saniif amma kan godhe ati malee. Asuma osoo mana kiyya jiru qaban hangas. Kalaas kana booda ni itti garuu. Inni maallaqa fayyaa maaf hin hidhaan? Laa iniitu harkaas iniitu caljiyaa ta'a mana keessa. Caljiyaa kimi taa'e dhiira bar dhiira fayyaatiin innis ol ka'ee naan qaba maal yaaddu? Kalaas walaatti qolloftee deemta. Injifachuun danda'a dhiira kooliitiin naaf inni takka isaan na Haa injifatan. taa'u kalaas bakka maallaqa hanga si hannu gartee miti. Akkamitti Si biraa taa'u. Hoo bara miila qabaa deemee gabbaa yaa jira. Daa'ima mata shanii seete. Kan inni asii dhiisee ijatti baasee kan inni ijatti baasee taa'e iyyuu daa'ima waggaa shanii seete. Amma akka tuu laaffiste ilaaltee gartuu. Yoomtu qabeen Maama soomanaa nu dhiyeessin kaa rabbi sodaa duti. baranis soomana. Ee soomanaa mi? Abar waaqiyyaa na dubbisa malee kajeellaa yookaan sadaqaadhaaf iyyuu hin jiru. Duuba soomanaan akkamitti hin taate haraa miti maama dube. Waan kee maallaqa. Soomana beekaa soomana osoo beekee Laa. waan nama balleessa. Ati soomanaa gisee fakkeenyaaf asitti soomanni kefuuf sirraa. Gaafni inni waa'ee aruusa kiyyaa fashalu seensa soomanaati miti. Baatiin rabbi baatiin soomanaa tun rabbi bira qaali haa jennu. Osoo ta'u baatii hunda keessa rabbiin ni jira. Rabbiin bakka hunda waan jiru maaf waan san dalaga. Mootum baatii soomanaa qofa rabbi yaadanna. Lakki tuni baatiin baatee araaramaati baatee dhiifama walii godhaadha. Aboo waan Waliin dhiifama godhani. godhu nama na dhee yookaan na arrabse yookaan na hamateef hin dhiifama godha malee nama na ajjeese jechuudha bara inni. Inni garuu sin ajjeefne. Alhamdulillahi lubbuun jirtaati. Tana jettee yaadii walaakin ammoo maallaqa kee tasgabbaa'ee asii kan nuti baay'ee soomanaatti nama na zabina maamilli akka nama tokkootti hin siima. Akka azabdullee sirraa hin fedhan. Eh? Manaa walitti ajjeese mana natti ajjeese amma jaakitaa kana guyyaa kudha meeqa irra ciisu jira laa. Aboo saabun kan inni irraa baasan amma. Aboo inni kun nama akka Aboo deemu hin fedhu ani maallaqaan fedha bakka. Laala mana Rudwaan yeroo takka takka. Miciyyoollee beeku maallaqa jedhaaf hinnaan miciyyoo. Ashtummaan takka takka akka malee nama goote atis wanni ati dalayde waan gaarii miti. Eh? Ana amma dhufee aadaa kana sirraa eeguun kiyyaa agartee miti. Ani yookaan Mahammad irra sitti aaneeti miti ani. Eh? Walaakin ammoo akka soofan ani sababni tullee hin fedhu. Naamusaan as teessee maallaqa namaa kafaltaa fi. Maallaqa banna kafalaa fi eegan jeeni. Laa as teessee maallaqa fakkeenyaaf atis ammaan tana eegaan an sirraa eege booda fiigdee maaliin godhaa yookaan nama akka kiyyaati maaliin godhaa jettee akka kiyyaatti yoo taate Isan baasu kun. sun isin baaftan dhugaan sii maati. Akka ilmoo namaatti immoo akkaan an dhufee kabajaan sirraa eege kanatti akkaan an kabajaan sirraa eegatti kabajaan teessee maallaqa isaa kafaliif. Inninis wanni raafuu dadhabe maallaqa isaatti dhugaadha wanni kun nama dhukkubsiti. Hayyee saniifuu maallaqa isa kanaa suuta laaliiti tasgabbooytee sooman rabbiiti soomanaas soomani qoonqoon la gartee miti anaas si fidee barbaadde ani dhiyeenya kana asii hin jiru si gartee walaakin ammoo akka walii galletti akka biraati an hidhaa irraa illee hiikin jeen sin ilmaan adeeraniiti miti Garaa walitti jabaachuun faayidaa hin qabdu. Kana gubbaanne Walirummaan akkanaan dalagitu. maallaqa jennee dila kan hunda wal azabuun ammaas rabbiin illee hin jaalatu. Akkuma fakkaatutti gartee miti. Akkuma aadaa teenyaatti akkuma shari'aa teenyaatti baatiin baatii araaramaa waan taateef kan nama gartee waan kanaa olii ol godheewu baatii namni irra olii kutu jiru jechuudha. Aboo Rabbiin maallaqa irra nama walii kutanii hoo? Amata meeqa dhufa doolaara 500,000? Maallaqa sitti biyya yemen jirraa. Immoo waa lama dhabdee baran sirra ilaala. Laata isiidhaa isii dhabamaa taatu naa jechuudha dhaggeeffadhu maallaqaan fadha. Maallaqaan fixe san. Amma meesanii. Bar sanuu maallaqa kana ammas maallaqa uffata irraa irraa dhiisee deemu uffata nan uffadha rakkoon qabu. Kalaas Rudaan dhaggeeffadhu Rudaan. An doolaara 500 siin gargaara. 1000 dandeessaa? Ammaan fedha sanumaa wan. Doolaara 500 naa sirraa kafala. An hanga sichi qabu garuu doolaara 500 sirraa hin kafala jedhee. Yoo man kafalamne baatii soomanaa tanaa miti ama tokkotti hin bahu. Daa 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 si galan deemnu baabaa kiyya. Adabadhu aduu kana booda wallaahi siimeetiin jiraan. Bahu irraa kafale yookaan as kan haa bahu akkas. Hin kafalu ayyee maali? Haa tiriisi. Naa beekamu isin ture. Safaataa gootaa adunuma. Heddummeessitti Mahammad. Doolaara 500,000 sirraa doolaara 500 sirraa kafalaa 1000 dabbari ta'uu. 1000 bakka feete fayyituuf fi laaliti fidiif. Tasanii achi immoo yoo ati gartee doolaara 1000tti gartee wanna jechuu baatte ammaan si godharee fakkeenyaaf rakkoo tan hunda osoo beektuuf goote. Miilaalaa yoo ga'uu baate. Miilaalaa miti kaafoo kan hundi siif godhe atis gaafe. Itti yaaddee kan hunda waan kana kadaleete malee wayii wallaalaan daleete waan kana. Wayii wallaalaan daleete osoo beektuun daleene. Dubooree. Boonuun fedhiin boo. Boonuun fedhiin osoo wanni liqiin namaa sirrii jirtu. Wanni kasaaraan namaa sirrii jirtu. Qalbii qabi. Wayi osoo beektu seentee miti. Ani akka nama tokkootti waan hin danda'u doolaara 500 siin gargaara. Doolaara 500tti waan biraa takka hin danda'u. Taa'ee haa harka wal maal taate itti haasootti hin giraame. Si dhagaa jira miilee baadu jira. Duuba reedii isa haa maal godhee miti ture. Inni kun hiitee bira taa'u jirta. Namni hiitee bira taa'u jiru tokko maamila akkamitti turoores ta'e. Dirqama jedhama. Anamma illee isin hin jiru. Akka ilmoo namaatti as taa'ee maallaqa kiyaasii kannu. Waan sana jechi immoo osoo wajjin haasa'u biraan akka bu'an. Si galtee Maammed? Rudaan ati illeen maallaqa namaa itti yaadi. Maallaqa ni qabda beekaati. Yoo akka isaa boofeete maallaqa namaa kafali. Tamaam. Yoo immoo waan harkuu Maammediin taa'eette. Eenyu hojii deemnee binnaa? Eenyu hojii deemnee binnaa? Eenyu hojii- Laa bilbilaa itti maallaqa naaf fidaa jiran naa sii fuudhaa lakka sii Boo baasu rasii meeqaan itti dhabu jiran. Sirraa mansuulattu kana sii fuudhaa lakka sii baasun. Amma jawaan isaa guddoon harka qaba xiqqoon harka qaba tamaam. Ittiin naqa hoo dubbadhuun jaan lakkoofsa warra keessanii yookaan ijoollee teessanii baasi ni baasaame waan biraa haasa. Dhageessee anas keessaa gadi si baasuu danda'u. Walaakin ammoo ni beektaa? Akka maammasiniin akka akka hin tumamne akka gartee qoonqoo seeraan nyaattee asumatti maallaqa namaa akka fidduuf kana irra walii galla. As keessaa garuu gadi si baasuu danda'u. As yoo si gabbaase maallaqa kana guutuu hasaaraa mataa kee irra deebi'a waan ta'eef. Walii gallee Maammed akkasi. Garuu hin dhiiniis hin tuminis. Amma hoggaatti deemtee akkanuma ta'a akkasi. Maallaqa kee itti yaadee asii kan doolaara 1000. Bar fiigee ba'uu danda'a ilma namaati yaada. Gulaan qulfii qabdii 500 naa layya. Daa'ima seete. 500 naa layya. Khadinaatti ibsa dhugaa kaa khadinaa bakka taa'ee. Aboo dhaggeeffadhu waan inni fedhe asirra ta'u fedha miliyoonillee na asirra ta'u. Ani immoo waan hin fixeen argachuu barbaada. Abbaan fedhellee naa fidu. Abbaan fedhellee naa naa kannu. Abbaan fedhellee naa itti kannu. Abbaan fedhe haa gargaaru. Maallaqa baasiin baasee lafa ani fudhachuu fedha. Baasii baaftee fudhachuu fedhaa miti. Saniin argachuu fedha. Ni argatte inshaallah. Sababa isaatiin wanni tun karatti hafte malee sila har'a isaan jira tilmaamame. Tilmaama irraa duraan soomana mana keetti sooman inni akkaan alhamdulillah. Kalaas Amma gaa soomanni nu godhan gaa har'a guyyaa meeqaa mire? guyyaa 5. Har'a guyyaa shanii mee? Soomana dura wanni kun kan ta'e beekadhu waan yeroo dheertuuti. Ridwaan gaa itti yaasutti hin jirre malee Guyyaa 15 guutuu as jiraarru. itti yaasutti hin jirtu atis sirriitti itti yaadi waan kana waan namaa osoo itti yaadde waan namaa kana kaata kan ta'ee fi kan akka nama tokkootti waan hin godhuu danda'u sirraa godhe hidhaa sirraa eegee Maammed immoo akkas hin tumne anaa waadaa si gara akka Maammed hin tumne. Tamam. Itti yaaddee maal? Saniifuu ma laal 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 ustaaz dhimma mataa keetii haasa'u. Maallaqa Laal namaa. laal dachaas dhaggeeffadhu dhimma mataa keetii qofa haasa'u osoo hin taane inni kun hoggaa ati gabbaatee akkanumatti taa'amoo. La. Hoggaa ati kara galaa kuttee kara hojii teessee kuttee inni akkanumatti taa'a yaada kee amma akkasii. Ulaatti qolloftee bira deemta. Barboo harka qabanii cabsa ulaan ulaa mukaati. Wayi ulaa sibiilaati. Saniifuu duba akkamii? Ulaan mukaa bar bakka feetee ulaa mukaati bar. Saniifuu akkamitti ree? Moomana hidhaa kaa shaafkiisan seetee. Amma asirraa gabaabsu. Boordaan naamusa keetti na dabadhu taa'eeti maallaqa namaa itti yaadii fidiif. Gabba'ullee ifuma jabeessan. Doolaara 500 naan dhageessa deemeetiin sirraa fidaa jetti. Doolaara 1000tti deemeef dabbar dhageesse. Amma irraa takka deemee Eessa deemanii bilbilan? Amma dhagee haala amma dhagee doolaara 500 siif deebi'a. Saniifuu Maammed hin tuminiis hin liiniis haa taa'u. Ulaalaan qollofe ammoo ati siif deemee wallahi itti akka gaafa dhiyoo garteemi. An akka cabsaa guduunfaa lukaatti na fuudhee mana si deebisan. Sabaataa si wajjin godhu baabaa fi harka nan balleessin. Yoo gabbee irra badduudhaa'u. An 500 deemeetti sirraa fida. Amma ammarraa hin deemee sirraa fida. Akkas. Maammed dhageessi atis. Kanaa ta'a jechuudha amma. Wal lolchisinaa Barboo kanaa dhiira kan yaade naan qaba ol ga'ee kiyya. Gaafa sani haa. Akkan taane ittiin dha'an yoo inni baay'ee keessa deemati bira. Dhageeffadhu safaataan hin jirtu. Wallaahi. Hirphaan funyaan kana keessa jeeteen guutas jaamsa. Atumaan teetes addunyaarra boo jirti.